Yuunivarsiitii Amboottii giddugalli qo'annoo fi qorannoo aadaa Looreet Tsaggaayee Gabramadiin bara 2012tti qo'annoo fi qorannoo aadaa taasisuu fi artistoota ciccimoo Looreet Tsaggaayee Gabramadiin bakka bu'uu danda'an uumuuf kaayyeffatee hundaa'e. Haaluma kanaan giddugalichi dargaggoota magaalaa Amboo marsaa sadiitiin gosoota artii garaagaraa irratti leenjiseera. Yeroo ammaas marsaa arfaffaatiin dargaggoota 294 gosoota artii 6 irratti leenjisaa akka jiru daayirektar giddugalichaa Barsiisaa Saamu'eel Leekiyoon ibsaniiru. Waltajjii kana kan isaan irratti hojjetanidha. Kanaafis karoora garaagaraa qopheeffanneerra. Bara 2014 amma kurmaana lammaffaa kanatti nama 294 leenjisneerra. Keessattuu lixa Oromiyaa akka waliigalaatti seentarii tiyaatiraa gochuu kaayyeffatee kan inni ka'e. So akkuma ganama kaaneef sana akkuma baha Oromiyaa muuziqaadhaan baandii arfan qalloodhaan beeknu lixa Oromiyaas immoo akkasuma qe'ee Tsaggaayee Roobalee qawwee isaan faatti dhalata waan ta'eef seentarii tiyaatiraa hin goona jenneetu yaanna. Gara fuula duraattis dargaggoonni leenjiyaan kunneen leenjii argataniin aartii uummata Oromoo guddisuu keessatti ga'ee isaanii akka ba'aniifis giddugalichi xiyyeeffannaan kan hojjetu ta'us Barsiisaa Saamu'eel ibsaniiru. Al tokko tokko leenjisanii baasuu qofa hin taane biddeenis ta'uu qaba. Aartiin asumaan akka isaan of danda'an akka isaan biddeen nyaatanis taasisaa jira. Dhaabbilee garaagaraa ispoonsara gaafachuudhaan bifa muuziqeessitoonni jiran gara baandiitti akka isaan guddatan fi of danda'an akka isaan bahan haala tokko tokko meeshaas mijeessaa jira. So asirratti callisnee eebbisnee gadhiisuu qofa hin taane hojiin illee ittiin uumame akka isaan biddeen nyaachuudha danda'an hin taasifama. Dargaggoonni leenjiyaa jiranis aartiin agarsiistuu eenyummaa sabaa akka ta'e dubbachuun aartii uummata Oromoo guddisuu keessatti shoora isaan irraa eegamu ba'uufis qophii ta'uu isaanii dubbataniiru. Anaaf aartii jechuun akka kootti ibsituu eenyummaa ofiitidha. Aartii jechuun akka kootti yeroo yaadu isarraan kanaaf eeyyuummoo aartii jechuun dirree galaana irraa waraabamee dhugamee hin quufamnedha. Dhugaa isinitti muudhaa fi aartiin kanadha kan anaaf ta'udha. Aartiin nama barataa tiyaatiraa yookiin immoo hojii tiyaatiraa hojjetuuf aartii jechuun ibsituu eenyummaa isaa, ibsituu jireenya isaatiiti. Tiyaatirri waan biraa osoo hin taane amma maalidha? Aadaa, safuu, duudhaa uummata tokko kan uummanni jireenya isaa ofiisaatiin mana isaatti qe'ee isaatti jiraatu isumatti deebisee uummatumatti agarsiisu jechuudha. Tiyaatirri anaaf ibsituu eenyummaa kootiiti, ibsituu aadaa kootiiti. Fuulduratti immoo nutis jabeessinee akkuma yuunivarsiitii Amboo kana keessatti jalqabe guutummaa Oromiyaa keessatti biyyattii guutummaa keessatti immoo akkuma Itoophiyaattu aadaa uummata Oromoo beeksisuudhaaf immoo kaayyoon keenya isa kana fuulduratti alaamnee deemaa jirra jechaadha. Haaluma kanaan bakkeewwan biraattis iddoowwan biraa magaalota Oromiyaa keessa jiran Itoophiyaa guutuu biratti waan inni akkasii too banamanii giddugalli akkasii osoo babal'ate aartiin asittiin ukkaanfamee jiru baay'ee jira. Namni beekumsa qabu, namni dandeettii qabu hedduutu jira. Osoo akkasittiin ba'een jedha. Dargaggoonni kunneen aartiiwwan leenjiyaa jiran agarsiisaaf dhiyeessaniiru. Daawwannaa sagantaa agarsiisa kana irratti kan hirmaate aartist Abrahaam Jaallataa uummatni Oromoo saba aartii isaa jaallatu waan ta'eefis yuunivarsiitiin Amboo haala kanaan sabaaf hojjechuun isaa kan nama gammachiisudha jedhe. Ijoolleen kun haala kanaan sadarkaa kanaan qabamanii deemnaan fuulduratti artistoota hedduu qabnaa jechuudha. Kanaaf Amboo yuunivarsiitiin bu'uura kaa'aa waan jiru natti fakkaata hedduu gammadeera. Sadarkaa dhaabbilee barnootaa olaanootti bifa kanaan leenjiin aartii irratti kennamuun isaas egeree aartii Oromootiif abdachiisaadha jedheera. Wanna bareedaa eegalanii hedduu wanna bareedaa eegalanii keessumaa sadarkaa barnoota olaanaatti haala kanaan jalqabumsa dhugaadhumaan yuunivarsiitii Amboo hedduun ajaa'ibeera, guddaas jaalladheera, hedduu nama gammachiisa, dhugaadhumaan hedduus abdii namatti hora.